بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكما بكمو مجلس الأعلان أمة الإسلام بكبو أجد أمي أبتي وقالي رانا فجتاته أمني مسلمة تقوم أبو ساتين يرو أددا كيست ميدا هدوتو إسرت قهاتر برا كود أسدي صدومي لما كأوروبات وقادي بطربان درا شيخ عبد الله الزيلائي كان جد أمن عالم نبي كينيا مسلموتا إثيوبيا رد كيستو موتما إسلاما سلطانية تربا رد درا هدية الرجل كبه دبري أن تركام فنجر رد فرطة من ما هدو فتة مسجد هدو انديقامنا بكتاني غربية مصر ديمن بيا مصر بيا قبسي ديمني مسرا موتي قبسي كيست برسا سينا كان تأتوري شهاب الدين ابن فضل الله الأمري نمجد أمت واي مسلموت إثيوبيا اتهمني كتابسا مسالك الأبصار في ممالك الأمصار كتاب جد مكيستي واي إسلام إثيوبيا يرودبتو أكمت موتما إسلاما تربة دبري الركتما أكا كفن هاسا ركن جراجر توكما أبو جراتي توكما مذهبا خلافة توري حنفي شافعي جلا وللو غوسانس سبانس وللو سبب كناف كفني تربما تاون جرال متما جبا توكو تاور تربتاني تربتاون غرو دبري الركتمور في دمله تمنم في النجو كتاب بركودا سدي صدومي جهرت برفامي رت كان دبت أتشين بودا سيرولالو سينا إسلام إثيوبيا كيست ميدان هدو مسلم رتك كبي إمام أحمد بن إبراهيم الغازيس قبسو قد رت على النجارة اتسورا حاليلاني انجفتشو تكمت ديبي يوجدتني لالتن مسلموتا قرأ تقوت ديبس تقوم كيسا هم نتجرى تقوم كيسا انجفنو تجر أمة مسلمة ولكا بيتي كان تأو توكو تأو الأبو ساتين حالة دداتين ميرغسا كبتشي سورت أين يماسا كبتشي سيجرات شو كيست هم نقولاتي بيجا كان كيست سقل إنسان أقهمي فديف بيجرت أبا بيجمارت وننكابو بكانغهو كان دادبامي tokko ta'anii wal hubatanii hundumaafuu abbaa nama ta'u dhabame haala kanaan amma seenaan namoota adda addaatti amaanaa kennaa dabarfate amma immoo seenaan bara keenya irra jira jechuudha hundi keenyayyuu itti gaafatamna hundi keenyayyuu wajjanne waan gaarii fidu otuu wajjatin itti gaafatamu waan kanatu dhufuu danda'a jechuudha akkuma beekamu baatii torbaan dura مجلس الأعلان أكهرت يرو إجارمو مجلس الرا نموني رفن ولما ديك دمي جهاف بوردي نما تربة فدرال رتيرو رفن نموني كن أمتاف وجدشو دندأو غراغر أمة لالتجرو كان توكو قلاني بيجا كان هقنو دندأو جدشو الآن رفنيو حالا كان الرتس بكا كان قبتني سندرس وان الرت مريتا تورن وان الرت حاسا تورن وان ككوري ججرما دابوتي مسلمة نمسقل قبون وانو جتما توري تكفى جاسا مجلسا هارا كان قباه الرت مريت شوران وان كان رقاسي سني مركني سني غره جت قلشو لما فا مجلسا جبا قولاني حالة سيربية كاناتين أبو صدفة توكما هواس مسلمة ولي قلت علماء قباه سند سنرد مريتني كان اسمر كنيسني هم دكات كان قد بوسو أفرفان مو برج أو مساباتي جهان كان كيست مجلس هقنا مجلس هارا فيلتشي سني جرى بكا قد يسور كان كيست علمان جاسان علماء جاسان بولشين ساجلمي بكلمت كامي توري علمان أمني جرى فلو هنكبو
ulamaatu wal beeka sadarkaas qiraatis hammam irra jiru jarat wal beeka ulamaa ummanni filachuun qabu ulamaatu wal filachuu qaba eenyunni ulamaan sadarkaan ulamaa maalii kan jedhu irraa kaase haala kanaan jarumti caasaasaa hojjetanii ulaagaalee barbaachisu hojjetanii gara kanaan filannootti seenuu jechuun jarri kana keessan seenanuu jechuu miti maaliifi ulamaa biyyi keenya qabdu hedduu keessaa namoonni murteessaan as keessas jiru bakka ulamaa kana keessatti hundi keenya iyyuu deemee nama biraa finnaas yoo jenne waan rakkisuus qaba haa ta'u malee caasaa ulamaa haala kanaan filannoon hagaggeeffamu jedhanii caasaa ulamaan ittiin filatamu waan barbaachisaa ta'e kaa'anii akka deeman ummanni kaan immoo filannoo majlisaa keessatti dakarraa kaasee masgidarraa nama isa bulchu filatee akkatti majlisni kun caasaa ulamaatiif caasaa bulchiinsaatiin akka deemu gochuu barbaachisa jedhamee dhufeera eega kun ta'een booda majlisni naannoos haala kanaan boordii ulamaa irraa dhaabbate eega boordii ulamaa irraa dhaabbateen booda immoo majlisni naannoos haaluma kanaan yeroo ce'umsaa keessatti waan hojjetaa deemuu qabu hojjetaa bara ce'umsaa kana karaa nagaatiin wanni hundinuu akkasirraa yaadamee kaa'ame jechuudha haa ta'u malee baatiin jahaffaa dhumee torbaffaanis yeroo dhumu kana keessatti amma majlisni naannoo Amaaraa majlisni naannoo Tigraay hin jijjiiramne Finfinnee keessattis majlisoonni caasaa kifla katamaarra jiranu hin buunuu jedhan waa tokko inni hojjetame hin jiru jechuudha gara biraatiin immoo ulamoota jiran keessattis ala wal arganu akka nuuf ullee dhalaallus tokkummaa qabnaa waliin jirraa jedhama walii galleerraa jedha haa ta'u malee alarratti qobaatti rakkina dhagahamaa rakkinatu calanqisa waan kana ummata tutuu gadi hin bu'in tokkummaa kana hojjechuun waan eegamu waan barbaachisaa nu gaafa duraa sanas har'as kan isinitti himu majlisa keessa koree fala barbaaddu keessa namoonni turre nama sadi taanee majlisa keessa namoonni koree jijjiirama dhaabbota islaamaa keessa seennes majlisa kana keessa seenuudhaaf nu fedhii hin qabnu turre haala adda addaatiin ammas yaanni kan ku anachumarran jira garuu majlisa kana gargaarree akkamitti cimsinaa kan jedhu hundi keenya iyyuu maal gochuu qabnaa jenne yoo wal himataa teenye yoo wal balaaleffataa teenye biyyi keenya rakkina hedduu qabdi haalli keessa jiru muslima irratti wanni qaqqabaaru buqqaa'insa ummataa irratti namni wal ajjeesuu keessatti waa hedduu deemaa jira kana irratti mazhabaanis haa ta'u gosaanis haa ta'u haala adda addaatiin yoo waatti dabalame irra caalaa hunduma keenya balleessa irra caalaa immoo yeroo masgidoonni dabareedhaan miidhaan irra qaqqaba naannoo Amaaraa qofatti masjida 35 keessa masjidni 21 mootummaa naannoo Amaaraa keessatti gubate inni kaan diigamuu qofaa miti inni kaan ammallee utuman ijaaramiin taara namni hedduu waa'ee masjidoota eengaddaa mootaa qofa yaadata masjidoonni isteetti diigaman ammallee ijaaramne waggaa tokkoon dura ala sanas farankaa walitti buufnaa kana goonaa miidiyaa irratti booda ka'e achumaan dhukkaanfame ammas masjidni sun hin diigamne cilgaa qofa keessatti masjida 21 sana keessa masjidni 10 cilgaa keessa jira kan diigame deebifanii ijaaramne Bishanaa keessatti boombiin masjidatti darbatamee lubbuun nama lama darbe furmaata warri kana dalage kanaa jedhamee seeratti dhiyaatee wanni tarkaanfiin fudhatame hin jiru masjidoota diigaman keessaa masjida 2-3 ijoolleen biyya arabaa jirtu garee WhatsApp ijaarte ijoolleen naannoo Amaaraa jechuudha dubartoonni farankaa walitti buusanii masjida 2 ijaarsisuu jalqabanii jiru garuu warri kana diigee ala kun diigamu warri callisee ilaale mootummaa naannoo Amaaraarraa mootummaa federaalarraa haa ta'u wanni kun haala kanatti dhaabbachuu qaba majlisarraa haa ta'u ejjennoon jabaan qabatame waa'ee masjida mootaa qofan dubbannu hundumaa dubbachuu qabna nus farankaa walitti buusuun qabnu warra diigee mootummaa sanatu ijaaree guutummaa guututti ummata isaa meekana bakka buusuu qaba malee jarri hin diiguu nu farankaa walitti qabaa ijaarraan waan deemsisuu miti jechuudha kanarraa kan ka'e
haala kana keessatti akkam goonee rakkina kana keessaa baanaa kan jedhu ilaaluu qabna. An salafiidha, suufiidha, ebaluun seene, ebaluun na jala hafe, nama keenya baay'ate, jaratu akkana ta'e jedhaa walitti quba qabaa yoo deemne ummata muslimaa balaa keessa buusuu dandeenya. Ummata muslimaa hin jaaltan ulamaa ta'uu keessan nan kabaja, namoota gurguddaa ta'uun keessan beekamaa. Sadarkaa qabdanuus waa tokko shakkiin qabu. Haa ta'u malee akkamitti wal gargaarree jijjiirama kana finnaa kan jedhu irratti wal gargaartanii akkamitti waan barbaadamu kana sirreessitu jechuu irratti otuu waliin haya'in, otuu waliin sodaatin ulamaan 26 majlisa federaalaa keessatti boordii taatanii dhuftan sagaleen keessan waluma qixa. Tokko gaara bahee tokko gadi bu'ee wal sodaattanii wal hayaatanii yoo waan barbaachisaa ta'e ummata islaamaa mari'attanii as gadi hin baafne booda rakkisaa ta'a jechuudha. Isinittis nurrattis ummatarrattis akka seenaatti waa hedduu dhufuu danda'a. Kanaafuu akkamitti kana keessa ceenaa yeroo dhihoo keessatti torbii lamaan dura majlisni federaalaa biyya Dubaay walgahii nageenyaatti deemtanii achirratti ejjennoo qabattanii murteessitanii dhuftanii miidiyaadhaan dhageenya jira. Kana keessaa baatiin jaha waan dhumee jiruuf yeroo hafe keessatti waan hojjetamuu qabu silaa utuu hojjetin hafne sana hojjannaa jedhameera. Yoom wanni kun dhumee gara filannootti seenamaa ammas ifaa miti jechuudha. Akka immoo walgahii sana irratti mari'attan yoo dhageenye namoonni tokko tokko baatii jaha dabalannuu, namoonni tokko tokko baatii 8 dabalannuu, namoonni tokko tokko waggaa tokko dabalannuu, namoonni tokko tokko eega filannoon mootummaa dhumeen booda ilaallee ala sana murteessinaa yaada akkasii dhageenyeera. Haqiiqaa sirrii mitiin jedhaan kanuma tokkotti. Maaliif warra majlisa ergasii waan ittiin balaaleffanne keessaa tokko ofumaa jaraatti ofii daddabalaa ta'an bara 1996 filannoo godhama warri 92 filannootti dhufe jedhamee yeroo qaabamu sana keessatti bakka sana gadhiisuu barbaaduu dhabuurraa baagumee 3 walgahii godhanii seera ittiin bulmaataa majlisaa filannoo waggaa 4 kan godhu sana waggaa 5 goonee jedhanii seera bulmaataa jijjiiran. Waggaan 5ffaa 97tti dhufa ture. 97 immoo dhufnaan filannoo biyyoolessaa mootummaa deemaa jira. Yoonus filannoo goone hin ta'u jedhanii dabarsan. Barri 98 dhufe. Biyyi immoo filannoon booda jeequmsa keessa seente. Ammas haalli biyya akkanatti waan jiruuf waa'ee filannoo naasofnu haa dabarfatu jedhanii hamma 2001tti itti fufanii 2001tti immoo jarumti wallalanii warra rakkisnaan mootummaan hundumaa kaasee majlisa Ahmeddiin Abdullahi Calloon hoogganamu fide jechuudha. Achiin booda immoo jarris gaafa dhufan miidiyaa irratti ummataaf maaltu ibsame waggaa tokkoof walakkaa keessatti majlisa ce'umsaa ta'anii waan barbaachisaa ta'e godhanii filannoo gaggeessanii bakka gadhiisuu jedhame. Uummannis hin dagate jarris beekaa callisanii waggaa tokkoof walakkaan hafe 2001 kaasee hamma 2004 isumaayyuu 2004 qabsoo ummataatiin waan dhufeen filannoodhuma waan fakkaattu wayii 2005tti godhanii nama ofii keewwatanii jechuudha. Warri sun ofii daddabalaa taa'uun jaraa sirrii miti jennee akkuma balaaleffanne inni kunis akkasumatti deema jechuudha. Yoo bicate majlisa caasaa naannoo hundaa walitti qabamanii wanni kun akkam haa ta'uu yeroo kenname keessatti sababa kanaaf hojjechuu dadhabne akkasumas immoo namoota murteessaa ta'an ummata keessaas walitti qabamee waan kana nu mudate ammaan booda hojjechuudhaaf kutanneerra akkama ta'u jedhanii mari'atanii waliigalteedhaan shubhaan otuun uumamin gaaffiin biraa otuun ka'in walii murteessanii baatii tokko keessa xumurree 2 keessa xumurraa 3 keessa xumurraa kaa'amee ifaan ifatti kaa'amee itti deemuutu barbaachisa. Haa ta'u malee akkuma sila jedhee callifnee yeroon keenyu achi habunno yoo jedhame siyaasni biyya kanaa waan beekamu miti waa hedduutu dhufuu danda'a. Amma waa hedduu dhufaara.
otuu awaajiin majlisaan bahin otuu filannoon hin godhamin otuu caasaan sirraahee ummanni majlisaa waliin tokko hin ta'in yoo filannootti deemnee filannoon booda yaadna jenne sodaa hedduutu jira jechuudha. Kanaafuu biyyumti filannoodhumti hin jiramu hin jiruu gaaffii ta'aa jira. Maaliif ahwaalli guyyaa guyyaadhaan waan dhalataatu argaa jirra jechuudha. Haala kana keessatti tokko taatanii waliin mari'attanii waan nurraa barbaaddanuus isin bira dhaabbannee baaffii muslimaa kana kamitti sirreessinee deemnaa kan jedhu irratti laaluutu isinirraa eegamaa. Gara biraatiin biyyi keenya haala isin ammatti keessa jirtu keessatti rakkina hedduutu dhalataara. Akka nama amantaatti akka nama biyya kanaaf furmaata qabu tokkotti ulamaan ofii tokko ta'uu miti ummata kan tokko godhe akkamitti rakkina biyyaa kana jaarsa ta'e hiikaa kan jedhu irratti hojiin isinirraa eegamu hedduu jira. Akka muslimaatti hunda keenya irraa wanni eegamu jira. Wal hubadhaa, wal gorsaa, wal bira dhaabbadhaa. Bakkeetti tokkummaa keessan mul'isa. Majlisa keessatti waan barbaaddan utuu waliin sodaatin hayaa utuu waliin godhin dhugaa jiru walitti dubbattanii tokko taatanii gabbahuuti isinirraa eegama. Haala kana irratti jajjabaadhaan jedha. Ummannis isintu kana nu godhee isintu warra kana nutti fidee jedha. Haala nu laalleen namoota murteessaa dhufan jennee amanna. Haala kana keessatti yoo dhugaadhaan ummata dhaabbachuuf tokko ta'uun argame akka boordiittis nama majlisa hanqatu miti warri dhufani akka ulamaattis ummata muslima kanaaf nama furmaata kennuu danda'utu achi keessa jira jechuudha. Kanaafuu waan kana akkam hagoonu kan jedhu irra dhaabbattanii wanni kun takkatu dhumee furmaata argate yeroo hunda waa'ee majlisa haasaa deemuunu sirrii miti. Al tokko waa'ee mana barumsaa ijoolleen keenya salaata jedhamtee ari'amti. Ijaaba uffatanii rakkina bara dheeraati. Akkasumas waa'ee masjidaa hedduutu jira. Masjida hedduun kun miidhamuun tokko taanee dhaabbachuu dhabuu keenya keessatti. Masjidni 35 amma gahee utuu tokko taanee caasaa qabaannee walquba qabaannee masjidni Harargeetti naannoo Daaroo Labuutti aanaa hawwii guddinaatti digaman warra waaqeffataadha. Guyyaa sana dhagahamee ajandaa ta'uu qaba ture. Maaliif masjida tokkotti bu'amnaan jallifamee ilaalamuu hin qabu. Garuu baatii tokko eega tureen booda dhageenya. Diigamanii masjidni sadii ummanni hidhame walitti waan ta'anii waan akkasiitu jira. Kanarraa kan ka'e ammas akka masjida irratti tarkaanfiin fudhatamu kun ittiin fufne waan jiru kana majlisni Oromiyaa qobaatti baadhate taa'uu hin qabu. Walii birmachuu, wal bira dhaabbachuu, waliin rakkina muslima kamirratti dhufu yoo wal bira dhaabbanne malee qobaatti kan Oromiyaati kun isin ilaallatu kun amma kan naannoo Amaaraati muslima biraa maaltu dhibe amma akka jedhamu kanatti yoo dhufne bakka muslimni lakkoofsa jaraa irratti miidhaa hedduutti jararra gahuudhaaf deemaa jira. Isinittan dheeresse dhiifama waan nan dubbachuu qabuufan dubbadhe malee sadarkaa keessaniin namoota ulamaa gurguddaa akka keessanii walitti qabamee jiru kanarratti waan kana dubbachuun barbaachisaadha jedheen amanee haa ta'u malee komiis mufannaanis yoo jiraate furmaata barbaaduu irraayi bariinus yoo qabaanne walumaan akkam goonee kanaaf irratti sirreessinaa kan jedhutti dhaabbachuu qabna. Nus taanee isin ammas irra deebi'aa ummata islaamaa Itoophiyaa fedhiisaaf dandeettii isaarra hin caallu. Kanaafuu fedhii ummata islaamaa fi islaama biyya keenyaa irratti sana dursinee deemuu qabnaan jedha. Galatoomaa. Assalaamu alaykum warahmatullahi.